Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu chaanalii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Chaanalii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aa immoo qabannee kan dhufne qubeewwan afaan Amaariffaa miila tokko irra qaban afaan Oromoodhaan akkamitti wal qabsiisnee barachuu dandeenya kan jedhudha. Kanaaf qubeen afaan Oromoo yookiin qubeen Amaariffaa qubee wajjin yoo namni qubee beeku, namni afaan Oromoo dubbisuu barreessuu danda'u haala salphaan akkamitti barachuu danda'a, akkamitti qabachuu dandeessu, akkamitti afaan Amaariffaa dubbisuu barreessuu dandeessu kan jedhu barsiisaa jirra. Kanaaf haala salphaan har'aa immoo kan ilaallu qubeewwan miilli tokko qaban wal duukaa wal fakkaatan haala sinii galuu danda'u, haala sinii qabachuu dandeessuun sinii agarsiisa jechuudha. Ni barattu jechuudha. Viidiyoo kana ammaadhuma ilaaltanina akkamitti qubeewwan miila tokko qabanii akkamitti qubeessuu dandeenye, akkamitti wal fakkeenya isaanii qabannee haala salphaan yaadachuu dandeenya kan jedhu sinii agarsiisa. Amma dhumaatti na hordofaan jedha. Kanaaf jalqaba irratti yeroo hundumaa kan qabachuu qabdanii qubeen Amaariffaa qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiistuu of keessaa qaba. Akka afaan Oromoo miti. Qubee sagalee tokko barreessuuf akka afaan Oromootti qubee dubbifamaa fi dubbachiistuun barreessinu qubeema tokko keessa bakkeettiin qaba. Kanaaf kan jijjiiramu boca isaanii duwwaadha jechuudha. Kanaaf yeroo akkamitti boca isaanii sagalee isaanii wajjin qabannaa kan jedhu amma sin agarsiisa jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti maaltu jira? Warra mana jalqaba irratti qa, ta, cha, pa jenna argitanii? Qa hundi isaanii miila tokko qabu miti. Qa, ta, cha, pa jenna. Yeroo akkas jennu sagalee maalii qabu? Gabaabaa qabu. Qa yeroo jennu, ta yeroo jennu, cha yeroo jennu, pa yeroo jennu sagalee gabaabaa qabu. Kanaaf sagalee qabaa a kan jedhu qabu. Kanaaf maal jennaa? Hundi isaaniiyyuu qubee dubbachiistuu asirratti warra jalqaba irra jiranii qubee dubbachiistuu maal qabu? A tokko qabu jechuudha. A jenna jechuudha. Qa, ta, cha, pa jennaan jechuudha. Argitanii? Haala kanaan ta'a jechuudha. Warra lammaffaa irra jiran immoo hundi isaaniiyyuu akkuma warra jalqabaa ta'anii qubee dubbachiistuu akkamii qabu? Quu jenna, tuu jenna, chuu jenna, puu akkas jetti dubbisa. Argitanii? Quu, tuu, chuu, puu yeroo jennu qubee dubbachiistuu u kan jedhu of keessaa qabu. U. Kanaaf warra lammaffaa jiran qubee dubbachiistuu maal qabu? U qabu jechuudha. Of keessaa qabu. Kanaaf qubee dubbachiistuu u akka qabani kan beeknu maaliin yoo jettani asitti miila isaanii gubbaarratti maal dabalu? Sarara dabalu. Sarara tokko qabu. Harkaa ni qabaatu jechuudha. Harkaa ni qabaatu. Argitanii? Akka kana. Quu. Tuunis kun asitti tuu. Chuus asitti chuu. Puun asitti miila ishee jalaa maal qabdi? Sarara kana qabu jechuudha. Kana haala kanaan sirriitti qabachuu dandeessu. Inni taanee jiru sadaffaa irratti warra jiranii miila isaanii argitanii? Qii jenna, pii jenna, chii jenna, pii jenna. Qii, tii, chii, pii jenna. Yeroo akkas jennu maalidha? Sagalee qubee dubbachiistuu akkamii qabu? Qii yeroo jennu i dubbachiistuu isaanii maalidha? I. Qubee dubbachiistuu maal qabu? I qabu. I. Kanaaf qii,
ti, chi, pi. Warra sadaffaarra jiran qubee dubbachitu i kan jedhu qaba jechuudha. Isaan immoo akkamitti baasna qubee dubbachitu i akka qaban akkamitti adda baasna yeroo jettan miilla sana ilaaltanii milli isaanii gara mirgaatti jallata argitanii hundi isaanii ni jallata jechuudha. Kanaaf yeroo milli isaanii gara bitaatti yeroo jallatu warra sadaffaarra jiran sagalee dubbachistu akkamii qabu i kan jedhu ni qabu jechuudha. Afuraffaarra jiran maali? Qa, ta, cha, pa jenna. Kam jenna? Qa, ta, cha, pa. Sagalee dheeraa qa qabu jechuudha. Kanaaf sagalee dheeraa a lama sagalee dheeraa qabu jechuudha asitti. Kanaaf qa, ta, cha, pa jennee ni dubbisna jechuudha. Kanaaf isaan immoo boca isaanii maal fakkaata? Akkuma argitanii milli isaanii gara dudduubaatti akkasitti maal ta'a? Gara maali? Gara bitaatti kunoo. Gara bitaatti akkasitti maal ta'a? Innaannaa jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo warra shanaffaarra jiranii qee jenna. Qee, pee, chee, pee jenna. Qee, tee, chee, pee. Sagalee akkamii qabu? Qee yeroo jennu sagalee qabu miti ree? Qubee dubbachiistu maali? Qabu jechuudha. Kanaaf qee, tee, chee, pee jenna. Kan maal ta'e jechuudha? Isaan immoo kan adda baasnu qubee dubbachiistu akka qaban akka maaliin adda baasna jechuudha? Miilli isaanii irratti qubeelee qabu. Akka geengoo qabu jechuudha. Qubeelaa hin godhatu miilli isaanii irratti. Miilli isaanii irratti hundi isaanii qubeelaa ni godhatu jechuudha. Ni godhatu. Ishi ja'affaarra warra jiranii q, t, ch, p. Q, t, ch, p. Argitanii? Warri kun immoo sagalee q, qabu. Q yeroo jennu, t yeroo jennu, ch yeroo jennu, p yeroo jennu qubee sagalee akkamii qabu? Sagalee irra butaa qabu jechuudha. Kanaaf warra sagaleen kun sagalee irra butaa waan ta'eef qubeen irra butaan immoo maal hin qabu? Qubee dubbachitu fuulduraa hin qabu miti. Kanaaf callisnee maa hin dhiisnaa jechuudha. Q taanaan q maal dhiisnee barreessinee dhiisnaa malee maal hin qabu jechuudha. Maal hin qabu? Dubbachisu hin qabu jechuudha. Kanaaf isaan immoo maaliin adda baasna yoo jenne mataa isaanii irratti maal qaba? Isaan akkuma argitanii boca akkasii qabu jechuudha. Hundi isaanii wal fakkaata argitanii mataa isaanii isaaniis mataa sharree jallatee mataa sharree maal qabdi? Sarara qabdi. Kanaas akkuma kana mataa sharraa jallatee sarara qabdi jechuudha. Kana amala warra qubee miillaa tokko qabaniidha jechuudha. Dhumarratti immoo yoo deemnee sagalee akkamii qabu? Kana qoo, too, choo, poo jenna. Maal jennaan? Qoo, too, choo, poo jenna. Yeroo kana jennu maal ta'a? Asii qoo, oo qaba jechuudha. Sagalee maalii qaba? Oo qaba. Kanaaf warra sagalee qubee sagalee dhumarratti qabanii qubeen kun qoo, oo sagalee akkasii warra qabanii mataa isaanii irra maal qabu? Geengoo ni qabu. Argitanii? Geengoo ni qabu. Kan hin qabne eenyudha? Poon hin qabu. Saduu addaadha malee warri kaan ni qabu jechuudha. Amma haala kamiin qubeessinaa kan jedhu sirriitti na hordofa. Jalqaba maal gootu? Sarara ni sarartu. Na wajjin tu barreessitanii bareedaadha. Tu shaakaltanii. Akkasii gootanii qaa. Sanii asimmoo taa argitanii kun sarara duwwaatti sararuu duwwaadha. Chaa yeroo jettanii moo asitti maal gootu? Mataa sararaas
sararratti dabaludha. Pa yeroo jettani kunimmoo mataa sarara duwwaa. Pa. Inni lammaffaa irratti warra sagalee maali? U warra qaban jechuudha. Warra sagalee u qaban qu yeroo jennu qaama sana barreessinee qa asitti miila sarara maali qaba? Sarara qaba jechuudha. Tu yeroo jennu akkasuma jechuudha. Chu yeroo jennu immoo jalqabaa barreessuu dandeenya. Mataa sararratti gattee daballaaf sarara tokko ittaanee miila sarara chu. Shakan bakka sagalee jechuun kanadha bakka sagalee ishee jala sararamtu fudhadhaa. U akka jedhamtu fudhadhaa ishee. Ammas pu yeroo barreessinu pama barreessine u pu waan ta'eef asitti sararratti daballaa jechuudha. Sarara dabala. Kanaas warra sadaffaa irratti warra dubbachiistuu maalii qabani? I qabani. Qi yeroo jennu. Qi mataa jaa asitti miila asii gara mirgaatti hin jallatti. Qi asiis ti yeroo jennu walumaa akka ti. Asiis qubee dubbachiistuu i waan taateef jallatti chi. Asiis qubee dubbachiistuu i qabdi waan ta'eef pi taati miti akkas miila ishee jallata akkas yeroo bitaatti ni jallata asii mataa ishee sararaaf jechuudha. Afuraffaa irratti warra sagalee dheeraa qaa warra qabdu kana. Lama warra ta'anii qaa miila isaanii gara bitaatti akkasitti jallata miti gara bitaatti jallata. Qaa. Taa yeroo jennu taa. Chaa yeroo jennu taama barreessinee mataa isheerraa sarara. Paa yeroo jennu akkama barreeffame mataa isheerraa sararatti goona. Paa. Kanaaf boca isaanii akkuma sagalee isaanii wal qabatee deemaa jechuudha. Sagalee dheeraa warra qaban argitanii miila isaanii hundi isaanii sirriitti hordofa. Karaa salphaan qabachuu dandeessu waan ta'eef. Eeshi warra sagalee e qaban immoo miila isaanii irratti maal qabu jennee qubeelaa qabu. Zeeroo akka geengoo fakkaatu qabu. Qee jenna. Tee jenna jechuudha. Eeshi chee jenna asitti immoo. Chee ስለዚህ በደንብ ከተከታተላችሁ በደንብ መልመድ ይቻላል። አማርኛ በጣም በቀላል መልመድ ትችላላችሁ። ከነ ሐራ ሰልባን አማራ ፈበሮቹ ደንዴሱ እቲዮ ፔ ሁንዲ ሳኒ ቆቤ ለማታ ሰነደጉ ሰገሌ ሳኒ ሞ ኤ ላ ሁንዲ ሳኒ ቄ ቴ ቼ ፔ ጀና እሺ ወረ ጃፋረቲ ቁቤ ዱበችስቱ ወፍ እንደበለተኒ ቁቤ ማሊ ዳኒ ሰገሌ አከሚቀው ሰገሌ ረቡታ ከናፍ ማል ጀና ከና ቅ ጀና ሮጀን ማልታ አሲት ያኮም ቤከው ዱብዳሽ ከስት ቀበቲ አሲት ሮጀን ሞከስ ት በቃ ቦጫ ሳኒ አርግተኒ ኦሮማ ፈካታ ቱበተኒ ያላ አኮማ ከና ጎዳ አንጀራላ ቺ ረጀተኒ መታሸራ ማልደብዱ ዋላ ተማበረሰኒ አሲት ይሆናች ፕስ አኮማ ከና መታሸራቲ ደብዱ ዋላ ፕ ሮጀን ገራገሮ ማታኮለኝ ፕ sagalee maxxinnoon adda addummaanii qabatu ishee kan adda baastanii qabachuun isiniif salphaadha. Kanaaf miti kan balaayyuu barachuu dandeessu. Inni taanee jiru maali? Dhumarratti sagalee oo warra qaban qoo yeroo jennu kunuma mataa isheerraa maal qabdi? Geengoo qabdiiti. Kanaaf qoo yeroo barreessan akkasitti qoo. Toos yeroo barreessan akkamitti? Too. Cho yeroo barreessitani cho haala kanaan ni barreessuu dandeessu jechuudha. Cho mataa ishee sarara qabdi. Po duwwaa xinnoo maaliin qabdu? Poon maaliin qabdu? Poon mataarra qubee geengoon qabdu malee warri kaan qabu jechuudha. Kanaaf haala kanaan sirriitti ana wajjin amma kana shaakaltanii viidiyoo kana ilaaltanii naan qubee kana fixxaniitu jechuudha. Kanaaf sirreessuu amma jecha ijaaruu wasinii afaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan barachuu qabachuu danda'u. Kanaaf haala sistemaatikaaliin tooftaadhaan ni qabatama
qubeen Amaaraffaa jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessanillee haala salphaan isinii galuu danda'uudhaan barachuu barbaaddan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. WhatsApp irratti, Telegram irratti akkasumas Imo irratti nu argattu. Yeroo gabaabaan haala isinii galuu danda'uun Amaaraffaa yeroo gabaabaa keessatti barreessuu dubbisuu ni dandeessu. Isinillee ijoollee yoo qabaattan illee ijoollee keessanii sirriitti barsiisuu dandeessu jechuudha. Amma dhuma kanatti waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Viidiyoo barumsaa har'aan amma walitti dachaanutti nagaan turaa, nagaan ta'a.